Assalaamu alaikum uummata babbareedoo, akkam jirtan? Nagayaa fayyaadha. Har'a waan isin garsiisu shepherd pie jedhaniini ati daqqaa fi dinnicha uma jedhini shunkurtaa abbaa daggaa kaniin achitti hurreesseen qaba. Amma qullubbii firii sadii waan kaarootiin wanni godhan kanaaniin grate godha. Faqaffaqu kaarootis akkasumatti godha jechuudha. Kaarootis akkas gooneeti. Haya, akkanatti kun ready dha nuuf. Amma waan hin godhu distii boolloo yookiin waan akkanaa kan namatti godhu kanatti oowwiseetiin foon keenya, foon horii jechuudha. Ka fooniitiinis ni dandeessanii, ka lukkuutiinis ni dandeessan godheetiin jira amma dura. Immoo aadaan isaa katti godhan kanaan godhanii horiitiin jechuudha. Nin bilcheessa xiqqisho akkana bishaan gizee akka fixatuu tahe shunkurtaa kiyyatti naqa jechuudha. Shunkurtaa itti naqneeti salliixa hin barbaadu wallaahi wanni kuni, yoo feetan xiqqishatti naquu ni dandeessanii. Salliixan fedhu. Amma itti aansee qullubbii fi kaarootiin reefuu inni godhe san ittiin ida'a. Yaa, kanatti ol keessa ni bilcheessina. Haya. Amma akka agartan kana xiqqisho bilchaatee jira. Amma waan inni itti naqu filfil gurraacha kadaakamee fi paaprikaan kun barbarree ta nama hin gubne san, akkuma barbarreeti nama hin gubdu, fi soogiddaa fi kan maali timaatim qascaa malaaqa guddaa takka itti nayne akkanatti wal nyaachifneeti. Amma akka agartan kana hedduu goggogaadha. Wani itti naqe kana maajii kanaan itti naqe sila beefii bareedaadha hin qabu, kanaan qaba, kan lukkuutiin qaba waan qabu sanis itti naqeeti. Amma xiqqisho bishaan itti naqne jechuudha bishaan. Xiqqisho bishaan itti naqneeti. Mucaa kiyya Mahammad jedhaniin yeroo hunda na jala deddeema. Giyaa ammallee bishaan giyaa miti, xiqqisho immoo ittiin ida'a. Eegaan itti ida'e booda ammas maaliin naqu? Ficaa. Ficaan kun laaqa takka. Ficaan kun yookiinis bishaaniinis baxabaxanii naquu ni dandeessanii, the same way. Wanni nu gargaaruuf wal nu qabsiisa, wanni kun akka hin facaane nuuf godha. Yaa, bareedaadha, ni bilcheessine jechuudha. Amma ibidda isaa jalaa xiqqeessineeti. Ila daqiiqaa 20 kana haa nuuf bilchaatu jechuudha. Wanni hawaaja takkaa jira, hawaaja baala tokko, baala san hin qabu, silaa baala san laazimatti naquun, laakiin hin qabu, hin jiru, magaalaa dhaqeetiin dhabe. Haa ilaalama, akka agartan kan akkana wal qabatee jira. Yaa, waan bishaan jala yaa'uu fi kana hin qabu. Amma waan goonu dinnichaa keenya solleessineeti dinnichaa ni affeella. Dinnichaan gizee nu bilchaate, amma dura hedduu godheetiin jira nama beeytanii. Filfiliin itti naqee, soogiddaan itti naqaa, killee habbaa lama keessaa qofa, keessaa bishaan isaatii miti, keessaa qofa habba lama ittiin naqaa, cheese waa xiqqoo ittiin naqaa, aanan itti godheetiin waliin shukkuuma jechuudha. Mash godha. An kiyya kun xiqqisho narraa goggogee, xiqqisho more aanan itti ida'aati, laafaa saniisii miti, jabaa saniis akka isinirraa hin taane akkas godhaati. Yaa mash godhaa. Akka gaariitti haa hurraa'u. Yaa amma itti aansee waan hin godhu, saxna oven itti seenu jira kana jechuudha. Saxna oven seenu kanatti garagalcha. Dura maaliin garagalchaa? Foon reefu goone san. Foon reefu goone san garagalcheetiin niin layoutiin godha. Kana yaa akka bakka saxnaan isaa bakka hunda nuuf gayu tolchineeti bareechinee, achi booda dinnichaa keenya gubbarratti neene jechuudha. Dinnichaa keenyas gubbarra neene, akkuma amma kana goone dinnichaas irratti afna jechuudha. Yaa akkas gooneeti amma dinnichaa keenya finnee bakka adda addaatti irratti neene jechuudha. Yaa. Yaa waniin akkana godhuuf booda akka nurraa ol keessa laaqabnee fi foonii wajjini kuunis akkasuma jala taa'uu qaba. Kunis akkanumatti gubbaa irratti taa'uu qaba. Gizee gabba'u akka keekaa fakkaata. Gizee murtanii sahnaa gubbaa keessa akka keekaa fakkaata. Ammoo waan hin godhu kanaaniin tolchee bareechee wanni godha jechuudha. Suutee jettanii, maaliif hajalaa sun akka gubbaa irratti hin dhufne. Akkana eega goonee tolchineeti ni bareechina jechuudha. Eega akkana tahee, amma waan hin godhu shukkaa fudhadheetiin wanni kannu shape kannuuf jechuudha. Xiqqisho press godheetumaan akkana wanni godha. Onadha, gizee bilchaatee namatti tola, ni bareeda. Amma odoo kana, by the way, oven keessan laazima oobisuun keessan kana gizee hundan himaami. Odoo waan kana godhuu hin eegallee, no, godhuu jechuun ati daqiiqaa 20 kana at least naquu keessan dura oowwuu qaba isiniif. Yaa akkana gootanii keessaniitiis booda sa'aa feetan naquu ni dandeessan. Yaa amma kun oven keessa naqee akkatti bareedu colorri isaa ilaala, golden brown tahe. Wal keessan seenne, foonis achi jala taa'ee jira. Dinichaanis sirriitti gubbaarra taa'ee jira. Amma ni murreeti ilaalle jechuudha. Laala, amma mureetii ilaala, akkatti bareedu shapeiin isaa qabatee taa'ee jira, hin faffacaane. Keeka fakkaata, hedduu bareedaadha. Yoo feetan salaxaa biratti gootanii, yoo feetanis chipsiin hin feesisu, bifuu dinnichaadha kuni. Ati salaxaa bira gootanii nyaachuun hedduu namatti tola, bareedaadha, jijjiirraadhaaf gaariidha. Yaa try godhaa. Yoo jaalattan like, share fi subscribe godhuu hin dagatinaa. Hedduu galatoomaa. Warri already naa gootaniis hedduu hedduu galatoomaa. Waan laaltaniif galatoomaa. Viidiyoo biraatiin boru wal agarraa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.